Hooggantootni dhaaba Koongireesii Federaalaa Oromoo fi Adda Bilisummaa Oromoo waamicha dhaabni biyya bulchu dhaabbilee siyaasaa biyyattiif taasisee fi sagantaa guyyoota 3f gaggeessaa jiru keessaa hafan Ministeerri Muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmed wiixataadhaa dhaabbilee siyaasaa waliin ta'uun mari'achuu ibsaniiru. Kaayyoon marii kanaa hojiiwwan waggoota darban hojjetaman irratti yaadotaa fi qeeqawwan walitti qabu akkasumas galtee imaammataatiif akka ta'anitti sirreeffamootaa fi wantoota qajeelfamuu qaban akka adda baasu akka ta'e miidiyaalee hawaasaa irratti yaada qoodaniin ibsaniiru. Dura taa'aa dhaaba Koongireesii Federaalaa Oromoo kataan Profeesar Mararaa Guddinaa garuu walgahii kanaaf waamichi isaan qaqqabus sagantichi isaaniifis uummataafis bu'aa buusuu hin qabu jechuun irraa hafuu BBC'tti himan. Waa'ee lakkoo ammayyuu ittaanaat dubbise. Waajaan qabneef innanne. Waamichi isin bira ga'ee dhaquu haftanii? Warri kokosii jennu guruppii wayii qabnaa waajaan qabneef. Soolee. Tiyaatiriidhuma hojjechuudha. Taafennee dhiifte. Kokosii jechuun paartiilee meeqatu keessa jira? Gara 13 taana. Soolee. Baay'een keenya lalle. Maadha sababi keessan? Bu'aan qabu tiyaatirii hojjechuudha. Rakkoo biyyaa gubbaatti dubbachuu erga dhiisanii turaniiru mariirraan baqatu. Marii dhugaan barbaadanii nagaa akkasumaan isaanis ofis rakkisuun barbaadu. Tarii kookasii sana keessa kaafaa'uun alla paartileen naannoo Oromiyaa keessa dorgoman kan ABO'faa keessa jiru? ABO'nis keessa jira. Amma yeroo darbe marii biyyaalessaa keessaa safuu keessan warri marii biyyaalessaa koomishinii marii biyyaalessaa komataa turanii tarii mufiidha qabdu akkasii? Mufii otoo hin taane taphachuutti deeme mootummaani. Akkoo biyya kanaa eeguudhaaf qophiis hin qabu, fedhiis hin qabu. Maalirraa kaatanitti akkas jettan isin? Waggaa 6 wajjin jiraatu wanti hiikame waggaa 6 keessatti rakkoon mul'achaa deeme malee wanti waggaa 6 keessatti hiikame jiru. Amma yeroo darbee marii biyyaalessaa keessa hafuu keessanis odeeffanneerraa bulchaan biyya yeroo mari'achiisanis hafuu keessa nutti himtanii tarii biraa hafuun keessan sun gaaffiisin yookiin immoo yaada siin kaaftaniif yookiin immoo rakkoosin jira jettaniif furmaata fiduu danda'aree? Waan hin taane hojjechuudha xinnaate waan hin taane keessatti qooda fudhachuu isuunis waa tokkodha jechuudha. Waan nuti barbaadnu gaaffii nuti gaafannu biyya keessattis gaafachaa turre alaas innaa wajjin deemne amma Neezerlaandii wajjin dhaqneerraa bakka bu'aa mootummaa iddoo jirutti torban tokko turre biyya Ingilizii wajjin dhaqneerraa Afrikaa kibbaa wajjin dhaqneerraa akkuma nama duudeetti hojuma isaanii hojjetu nama nagaani. Kooyekuu fedhii agarsiisaa jiranii karaa ofii deemanirra malee karaa biraa mariidhaanii rakkoo akkasitti jedhan qabanii kana keessatti qooda fudhannee bu'aan jiru homtuu jaan jirree fi saba keenyaafis homtuu jaan jirree fi beeknaa jechuu kooti. Neezerlaandii fa'aa Afrikaa kibbaa fa'aa jettan warra mootummaa wajjin dhattanii moo maadhaan waansaa? Paartileen gara 10 olii Neezerlaandis yeroo tokko dhaqneerraa biyya Ingiliziis Beelfaastii sana akkatti Ingiliziin rakkoosaa Eerlaandii kaabaa hiikte dhaqnee torban tokko achitti muuxannoo fudhachaa turre. Jaafur fuuldura immoo Afrikaa kibbaa dhaqnee achis torban tokko turre. Mootummaa iddoo sadanuu bakka bu'aa mootummaa jira. Dhaga'uu jechuu kooti waan nuti barbaadus beeku garuu rakkoo sana hiikuudhaaf fedhiin qabanii ammasummaa isaan fedhiin hin qabaannetti immoo akka sabni keenya miidhamaa jirutti jaljannee asii fachitti ta'uun barbaachisaa miti jennee tufaniifne jechuudha. Amma sabii miidhamuu kaaftan tarii walgeessa irratti argamtanii miidhama sana rakkoo sana himuun tarii furmaata fiduu hin danda'u ture tarii namoonni akkasii waan yaadan jiraniif isin gaaffe. Waggaa 6 biyya keessattis yaalleerraa biyya alaattis kun biyya 3 dhaqnee muuxannoo rakkoo jiru hubanneerraa karaa sana mootummaan deemuun barbaadu. Aangoo yoo hin du'a jedheetti deemaa jira. Kanumaaf dhiibdeef jechuu kooti. Tarii gaaffii koo xumuraati. Isin nama siyaasaati. Siyaasas barsiisaa turtaniittu. Namni siyaasaa inni jibbaataa? Siyaasii akkasii jechuu kiyya. Siyaasa akkuma sitti mul'atetti hojjeta yeroo inni qooda fudhannu jira. Yeroo barbaachisaa ta'e garuu innaa laallonni kuni footoodhaaf yoo ta'e malee waan biraatiif waan baay'ee barbaachisu nutti fakkaanne. Siyaasa bu'aa laaltee jechuudha. Humna keetti amma beekumsa keetti nuufis bu'aa waan qabu. Tarii yeroo waamicha godhanii waa'ee maaliitti mari'anna jedhaniitu waamicha godhan? Gaaf tokko waan mootummaan guddina biyyaa gubbaatti hojjete kaleessa isa laaltu jedhanii har'a immoo muummicha ministeeraatu isin dubbisa jedhanii borummoo tireeningii moo silxanaa waan jira wayii guruppii wayiitiin qabanii waan akkasiiti. Mootummaa Federaalaa Somaaliyaa Moqaadishoo argamuuf beekamtii kennitee turte dhaabuu ishee beeksifte. Murteen bulchiinsa Puuntlaand kun kan dhaga'ame
Paarlaamaan Somaaliyaa adeemsa falmisiisaa ta'een heerri biyyattii akka fooyya'u murteessuu boodadha. Kaabineen mootummaa Puuntlaand sanbata walgahii hatattamaa taa'een Puuntlaand mootummaa federaalaa irraa amantaa dhabuu ishee eeruun beekamtii duraan kennee ture dhaabuuf murteesse. Ejjennoon Puuntlaand kun biyya ofii labsuurraa adda mitii jechuun Somaalilaanditti aanuun mootummaa federaalaa Somaaliyaaf qormaata biraa akka taatu xiinxaltoonni ibsaa jiru. Manni maree Somaaliyaa pirezidantichi aangoo ministeera muummee biyyattii kaasuu dabalatee fooyya'insi kaanis heera biyyattii irratti akka taasifamu murteesseera. Dhimmi heera Somaaliyaa kun yeroo dheeraaf qaamolee siyaasaa gidduu dhibdee uumaa ture. Heera biyyattii fooyyessuun kun yeroo fudhatee akka mariin bal'aa irratti taasifamu pirezidantiiwwan duraanii fi hooggantoonni paartii mormituu waamicha dhiyeessaa turani. Bulchiinsi Puuntlaand ibsa baaseen adeemsi heera fooyyessuu taasifame haala sirna federaalaa fi tokkummaa biyyaalessaa balaarra buuseen taasifame jechuun murtee darbe cimsee akka balaaleffatu ibse. Sirni heeraa waliigalaa hanga hundaa'utti mootummaan Puuntlaand beekamtii mootummaa federaalaa Somaaliyaaf kennuu shaareera. Dhaabbileen mootummaa federaalaa abdachuusaas dhaabeeraa jedha. Hamma tokko ofiin of kan bulchitu Puuntlaand ammaan achi fedhii ishee raawwachuuf beekamtii mootummaa federaalaan ala akka sochootu beeksiste. Hariiroo alaas qofaa ishee akka raawwattu ibsite. Kun immoo mootummaa federaalaa Somaaliyaaf qormaata biraati. Mootummaan pireezidant Hassan Sheikh Mahmud yeroo ammaa bulchiinsa Somaalilaand akka biyyaa of dandeessetti of waamtu waliin rakkoo keessa jira. Puuntlaand hundeeffama ishee irraa kaasee akka Somaalilaand walabummaa ishee hin labsine ta'us hamma tokko of dandeessee qaama mootummaa federaalaa Somaaliyaa ta'uun turteetti. Madda dhibdee Puuntlaandii fi Somaaliyaa akka ta'e heera mootummaa federaalaa fooyya'insa irratti godhame keewwata 49 muraa tokkodha. Keewwatichi pirezidantiin biyyattii ministeera muummee ofiin muudee kaasuus akka danda'u aangoo kennaaf. Amma dura muuduu malee kaasuuf aangoo kennameef hin turre. Aangoo buqqisuu kan qabu paarlaamaa biyyattiitu ture. Puuntlaandii fi mootummaa federaalaa Somaaliyaa gidduu rakkoon wal fakkaataa mudatee kan beeku yoo ta'u akka ammaa jabaa fi loltoonni dhaabbata maallaqaa addunyaa IMF torban dura Finfinnee seenan ammallee aangawoota Itoophiyaa waliin marii itti fufaniiru. Dhimma marii kanaa ilaalchisee mootummaan Itoophiyaa somaa hin dubbanne Itoophiyaan IMF irraa liqaa argachuuf ulaagaaleen kaa'aman turaniiru. Haal dureen kaa'ame mootummaan Itoophiyaa muddama keessa jiru irraa ka'eeraa jedhu xiinxaltootni. Mariin kun maaliif akka barbaachisaa ta'e akkamiin xumuramuu danda'a akka jedhu irratti ogeessa diinagdee dubbisneerra. Itoophiyaan rakkoo diinagdee ishee mudate furuuf liqaa doolaara biliyoona 3.5 akka barbaaddu gabaafameera. Liqaan irra jiru immoo doolaara biliyoona 28 ta'uu xiinxaltoonni ni himu. IMF waggaatti si'a lama dhimma diinagdee irratti biyyoota waliin mari'ata. Gabaasa diinagdees ni baasa. Mariin ammaa kun garuu addaa jedhu ogeessa diinagdee kan ta'an Abdul Mannaan Muhammad turtii BBC waliin taasisaniin. ኢትዮጵያ ከአይኤምኤፍ ገንዘብ ትፈልጋለች አጠቃላይ ኢኮኖሚው ችግር ውስጥ ስለሆነ አይኤምኤፍ ደግሞ ከኢትዮጵያ ማሟላት ኢትዮጵያን አይኤምኤፍ irraa maallaqa barbaaddi. IMF ammoo Itoophiyaan ulaagaalee guutuu qabdi jedhu qaba. Fakkeenyaaf waggaa lama dura liqaa naannoo doolaara biliyoona 2.9 yeroo nuuf liqeessuuf jedhu ulaagaalee hedduu lafa kaa'eera. Fakkeenyaaf dhaabbilee misooma mootummaa irratti riiformii fiduu, sirna to'annoo maallaqaa irratti riiformii gaggeessuu, harka dhuunfaa akka galu gochuu, sharafa alaa sirreessuu, bajata madaallisaa akka eeggatu gochuu fa'aa kan jedhan turan. Waliigalteen sun sababa garaagaraan erga gufatee booda marii biraaf teenyee jiru. Kanaaf dhimmoonni sun deebi'anii ka'uun isaanii waan hin ooledha. Addumatti immoo kan isaan gaafatan hanga sharafa alaa keessan sirreessaa kan jedhudha. Hammi sharafa alaa keessan gabaa wajjin gaafa wal bira qabamee ilaalamu waan baay'ee gadi bu'eef sirreessaa kan jedhu nutti kaasu. Dhimma tasgabbii dhabuu nageenya biyyattii keessa jiru akka kana duraa cimee ka'uu dhiisuu mala garuu ammayyuu kaasuu danda'u. Itoophiyaaf maallaqa liqeessuuf yaaddowwan IMF qabu keessaa dhimmoonni sarbama mirga namoomaa fi rakkooleen nageenyaa biyyattii keessatti itti fufan muraasadha. Baatii muddee keessa gareen liqeessitoota biyyoota badhaadhanii Paaris Kilab jedhaman bitootessa 31 bara 2024 Itoophiyaan IMF irraa liqaa yoo hin arganne yookiin mari'attee yoo walii galuu baatte maallaqa duraan liqeeffatte hanga bara 2025tti turtee akka kanfaltu hin goone jechuun haal duree kaa'anii turan. Kanaaf mariin Itoophiyaan IMF waliin taasistu murteessaa akka ta'u kaasu ogeessi diinagdee Dr. Abdul Mannaan.
አሁን ከአይኤምኤፍ ድርድሩን ጨርሰን ወደሆነ ስምምነት ላይ ያልደረሰን እንደሆነ የፓሪስ ክለብ ሀገሮች መልቲላተራል amma IMF waliin mari'annee waliigaltee irra hin geenye yoo ta'e chaayinaan alatti biyyoonni paaris kilab yookiin immoo biyyoonni lixa liqii kennan akkaataa duraan waliigalleen kaffaluu qabdu nuun jedhu. IMF waliin marii akka jalqabne waan beekaniif IMF waliin marii itti fufaa. Nuti ammoo waggaa tokkoof hanga bara 2025tti idaa akka hin kaffalle yeroo isinii kenninaa jedhu. IMF waliin waliigaluu yoo baanne bifa duraan waliigalleen kaffalaa nuun jedhu. Achi butuun sun ni hafaa jechuudha. Kun ammoo mootummaa Itoophiyaaf mata ba'uu guddaadha. Tokkoffaa idaa kaffaluuf galii biyya keessaa barbaachisa. Lammaffaa idaa alaa kaffaluuf sharafa alaatu barbaachisa. Kanaaf bajeta biyya keessaa irrattis sharafa alaa irrattis dhiibbaa guddaa uumaa jechuudha. Itoophiyaan IMF irraa liqaa argachuuf marii gaggeessaa jiran kanaan waliigaluuf carraa jiruu fi qormaata guddaadha kan jedhanis akkanaan ibsu ogeessi dinagdee kun. አሁን ትልቁ ራስ ምታት የሆነው የውጭ ምንዛሪ የማስተካከል ጉዳይ ነው። የኢትዮጵያ መንግስት አለማስተካከሉ mata ba'uu guddaa kan ta'e sharafa alaa sirreessuudha. Mootummaan Itoophiyaa sirreessuu fi sirreessuu dhiisuufis baay'ee rakkateera. Garaagarummaan isa baay'eetti guddate. Doolaara yoo fudhanne garaagarummaan baankii fi gabaa gurraacha gidduu jiru birrii 56 fi 100 wayi. Mootummaan Itoophiyaa nan sirreessa yoo jedhe waan baay'ee na jalaa balleessa kan jedhu sodaa qaba. Qaaleensi gabaa si'a tokkoon ol ka'uu danda'a. Mootummaan Itoophiyaa amma gaafataa kan jiru doolaara biiliyoona 3.5dha. Kan nuti barbaannu yeroo wal bira qabamu baay'ee miti. Yeroo gabaabaaf fedhii sharafa alaa qabnu nuuf tasgabbeessuu danda'a. Gara tureetti deebi'uun keenya garuu oolu. Liqaa guddaa nuuf kennu osoo ta'ee tarii dhimma sharafa alaa keenya waggaa tokko yookiin lamaaf osoo nuuf tasgabbeesse mootummaan Itoophiyaa ammasitti waan guddaa hojjechuu danda'a. Amma mootummaan Itoophiyaa maallaqa baay'ee barbaade yoo ta'e wantoota hedduu irratti walii galanii sharafa alaa sirreessuu irratti rakkoo cimaan irratti uuma waan ta'eef yeroo naaf kennaa jedhee waan gaafatu natti fakkaatu. Yeroo kennanii fi maallaqa argatuun wantoota rakkoo sharafa alaa furan kan akka alergii fa'aa irratti itti hojjeta taanaan baay'ee gaariidha. Mootummaan Itoophiyaa maallaqa argate akkuma barame piroojektota qananii ta'anii fi bu'aa qabeeyyiin ta'anirra oolcha yoo ta'e idaadhuma dabala. Idaawwan duraan turanis yeroon isaanii ni ga'u. Iddoodhuma turretti deebinaa jechuudha. Kanaaf akkaataa nuti maallaqichatti